gargaarteena battee ba'aako isa lammiin jibbeerraa goree narra baay'atee barcummaan kee akkamiin si jajuu dhiisuree. No. Aborre col collo era un domani pau. Aborre col collo. Warra amanani. Hamba unda sagar si sotti gamam kalage atti bullata amen jana. Hallelujah. Pastor Berry nakkasede ya gofta ani baay'ee beekeen kadhadhu jaalala kiyoo ta'e akka Kaatiriin Kulmaanitti mul'atetti natti mul'adhu. Hedeen kadhadhee rafee jedhe Kaatiriin Kulmaan haadha furaasaati. Endaa hedee kadhadhee gaafa rafu yoon waan ensi kadhadhe kun kiiloo kaasa ta'e akka itti dhageessu nan beeka. Kana duwwaa kadhannaa ogummaa hin qabnee fi hubannaa hin qabne kana wal'aalummaan kan kadhatame naa dhaga'ee gaafachiisu namichi wayii na bukkee ciisee na dhiibe. Haleluuyaa. Na bukkee na dhiibe. Hirma na dhiibe. Sababa inni cimaa ta'eef kuffisuu dadhabe. Wallaansoo ittiin qabuu dadhabee dhale sibeerraa dabbatee lafa na buuse. Haleluuyaa. Isa booddee ka'ee gaafa jilbeeffadhu akkuma Kaatiriin Kulmaanitti mul'atee jinni dubbachuu jalqabeedha. Haleluuyaa. Warra isaa jinjiraatan sibeerraa dhiibee nama buusee jilbeeffachiisa. Hafuurichi lubbuu qaba. Fincaan hafuurri qulqulluun warri hafuurichaan geggeeffaman yeroo hundumaa mo'anii jiraatu. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa galateeffamu. Hafuurichi lubbuu qaba. Hafuurichi hin caala. Hafuurichi waan haaraa namatti agarsiisa. Hafuuricha kee warri jiraatan gammadaa jiraatu. Kottaa yaa saba Waaqayyoo waan isinitti hima. Gammaduu barbaaddu. Qabeenyi nama gammachiisu. Gammaduu barbaaddu. Tajaajiluun nama gammachiisu. Gammaduu barbaaddu. Lallabni waan nama gammachiisu. Hafuura qulqulluu keessa jiraachuun garuu nama gammachiisa. Ameen haleluuyaa. Warri Kiristoosiin hin qabne gammachuu qaban. Bara baraan gammachuu qaban. Waa yaada. Kadhataaf gara iddoo kadhataatti baaneeti dheengaddaa. Kadhannaa ijoolleef kenneen achi ba'e. Achi ba'eeni warra gooftaan qabne bakka obbuusee yaade. Waan kana gara gooftees hin beeku. Daqiiqaa watan gooftaa ofirraa adda baasee qomaa koo ta'ee yaade. Amma tun ka'ee akkatti hin jiraadha ta'e yeroo rakkinaa maalii nan faarfannaadhaan ibsadhaa. Yeroo muddamaa eenyutti jilbeeffadhee bu'aa. Yoo haati na boosifte eewwattan boo. Isumatti. Yoo abbaan na boosifte eewwatti. Isumatti. Yoo obbolaan si boosise eewwatti. Isumatti. Yoo firri dhiigi lammiin si boosise eewwatti. Isumatti. Maaliif michuu guyyaa rakkinaati kaa. Ameen haleluuyaa. Amma siniin amma ta'uu waame waan rakkadhedheetu hunda keessa waame karaa kanarra baatan. Birrii yoo qabu maalan godha dhaqee humaatiiree dubbisuun nan qaanee noo dhaquu itti bitire. Jetti biti. Hima jetti. Birrii yoo qabu waan ittiin gargaaru yoo qabu isaanillee waan rakkataniiru garuu maalan godha waan ittiin gargaaru yoo qabu dhaqee maalan godhaa jettu. Utuun garuu cina wayii argamee intala wayii heerumsiisuuf jedhaa kottaa hundi keessaa tun jedhee akkuma akka isaatti dhuftu. Nan sobee hin sobni kun dubbii dhugaa riilii macaafa qulqulluuti. Maaliif na yeroo gammachuuti firri namaa. Yeroo gammachuuti maal jedhu ija isaatti maal jedhee baa inni cina godhatee jala oolee moo intala heerumsiifatee jala oolee moo maal jedhee ija isaatti ba'aa ittanii dhabdu. Yeroo gammachuuti. Kiristoosiin garuu yeroo rakkinaatti waama. Namni tokko cina koo irratti naafottu kan jedhe namicha qaannaa gadi ilaaluu waale. Amma garuu maali? Gaafottaa cina koo dhaabalee jiru malee kottu nyaannu jedha Yesuusiin. Rakkina naa oolchi gidiraan gadi yoo jiraate keessaa naa waraani jettu bitire. Gidiraa yoo keelaate kyaa waraani dhukkubni yoo keelaate kyaa naa waraani cina koo irratti naa argami. Yaa Waaqayyo gooftaa kana bari kottu nyaannu jettan namaan garuu kottu nyaannu jettu suma sin badeesse kottu nyaannu jettu. Yesuus garuu michuu gaafa nyaataa miti michuu gaafa dhukkubaa. Mee ameen jedha. Yesuus garuu waliin jedha. Jedha Yesuus garuu jedha. Michuu gaafa nyaataa osoo hin taanedha. Michuu gaafa dhukkubaateedha. Michuu gaafa rakkinaatedha. Gaafa mimmaaniitti baqatu malee Yesuusiin. Gaafa mimmaaniitti goru malee gaafa nyaataa Yesuusiin waamanii beekan. Waaqaltanii namoonni waamtanii tana yerootti. Yesuus tun hubattanii waan akka hoolaa xiqqoo adaatu re'ee bishaan hima tokko qaltanii namoonni waamtanii beektan yoo jiraatan. Mereka fuudhaa badhaasa laata nama akkasii. Alkallattiidhaan waamuun hin danda'ama.
Alkalatti rakkalanii Yesuus waamuun hin danda'amu. Akkamittiin guyyaa sadumaa ta'ee miidhameen ture nan gaafannee beela'een ture nan nyaachifnee dheebodheen ture nan obaafnee jedheen ija moodura badaa jedhan eessatti argine kan hundaasii gochuu dadhabne naan rakkatoota obboloota keessaniif kan gootan anaaf gootanii. Kanaafiyyuu hiyyeessa qaltanii waamtanii yoo nyaachiftan akka waa Yesuusii qaltanii waamtanii nyaachiftanii bakka bu'aadha wangeelli mitiire. Kun dhugaa jechuudha. Kana qaamaan garuu Yesuus gaafa gammachuu hinduu gaafa gammachuu hin waamnu gaafa gammachuu miti kan hin waamnu gaafa gaddaa gaafa rakkina bira nagate kaana nagate narrakkadhee gooftaala salphadde qabaata nama si gannatti dhiise nasayyuu si gannatti dhiise haalayyuu enne waaqayyoon koman akka jechuun maal jechuudha jireenyi koo sirka jechuudha komiin sunis baay'ee amama jireenyi koo sirka na xaxaruu dandeessa jechuutti kama maqaan gooftaa eebbifamu dubbiin waaqayyoo afuura waaqayyoon geggeeffamnee akka tajaajiluuf kan nutti dubbate asumarratti xumurra. Alabbaa keetii biyyoon waaqatti kayyada Yesuus. Haleluuyaa! Alabbaa keetii biyyoon waaqatti kayyi jedha. Maqaan waaqayyoo bara baraan haa galateeffamu. Afuurri qulqulluudha. You're the
nyaatu. Tola keele ka'ee mataa koo kophaa. Seeraa mul'inni koo mataa koo gubbaa. Mataa koo gubbaa. Akka gaaraan kosiin ta'u. Dubbadhee sadibsuun danda'u. Jaalalaa kee adeemsamee surra gaanaa ta'u. Gaanamaa okoroo eegalee mootummaa odeessuun addeeyaa. Lola kaam jedhee lolmaa keessa dibsuu danda'a. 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 Lola kaam jedhee lolmaa keessa dibsuu danda'a.
Kenya